Hoogganaan biiroo tajaajila kominikeeshinii mootummaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Yoonaas Zawudeen ibsa gaazexeessummaa kennaniin nageenya magaalaa Finfinnee eeguuf hojiin nageenyaa qindaa'aa hojjetamaa jira jedhan. Jiraattonni magaalittii qaama nageenyaa waliin qindaa'uun hojii hojjetaniin qaamolee hojii shororkeessummaa irratti hirmaachuuf turan to'annoo jala ooluu isaanii dubbataniiru. Hojii sakattoo taasifamaa tureenis uffannaa seeraa qaamolee nageenyaa dabalataan meeshaaleen waraanaa garaagaraas to'annoo jala oolaniiru. የጦር ሜዳ መነጽሮች ተገኝተዋል። Meeshaaleen waraanaa kanneen akka fuullee dirree waraanaa argameera. Kompaasii fi saatalaayitiin argameera. Kana qofaa osoo hin taane uffata seeraa humna addaa naannoo Tigraay xaaqaa 27,000 argameera. Kan humna addaa naannoo Affaar, kan federaalaa fi poolisii magaalaa Finfinnees argameera. Sakatta'iinsa taasifameen jechuudha. Yeroo kun taasifametti shakkamtoonni ni qabamu. Qabamuu irrattis argamu. Garuu ololli dubbataman ni jiru. Kunis eenyummaa fi sabummaa irratti kan bu'uureffatedha kan jedhan ni jiru. Garuu kun eenyummaa fi sabummaa irratti akka hin xiyyeeffanne jala muramee beekamuu qaba. Magaalaa Finfinneetti hojii meeshaalee waraanaa galmeessisuu waliin wal qabatee hojjetameenis meeshaalee galmaa'an keessaa 42 ol ta'u meeshaalee seera qabeessa ta'uu kan dubbatan obbo Yoonaas hojii nageenya naannoo ofii eegsisuu sababa gochuun hojjetamaa jiruunis yakki saamichaa fi hannaa qormaata nageenya uummataa ture hir'achaa dhufeera jedhan. ፍተሻው ተጠናክሮ መቀጠል አለበት። እንደውም ልል ነው በደንብ መጠናከር አለበት። እያንዳንዱ ቤት ነው መፈተሽ አለበት በመደዳ ለዚህም እኛም አለን ብለው ራሳቸው የመዲናችን ነዋሪዎች Sakatta'iinsi taasifamu kun cimee itti fufuu qaba. Manni tokkoon isaa sakatta'amuu qaba jechuun jiraattonni magaalaa keenyaa eeruu kennuun mana isaaniis sakattaasisaa jiru. Konkolaachistoonni awutoobisii tokkos yeroo isaan ergaa daddabarsan bira ga'ameera. Fakkeenyaaf hunda jechuu yoo baannes konkolaachistoonni awutoobisii shaggar tokko ergama fudhatanii kan socho'an qabamaniiru. Isaan kunneenis konkolaachistootuma achi jirantu eeruu kenne. Kanaaf jiraattonni magaalaa keenyaa bakka hojjennu hundatti waan arginu irratti eeruu kennuutu nurra jira. Nageenya magaalaa fi jiraattota ishee amansiisaa gochuuf tumsi jiraattonni qaamolee nageenyaaf taasisan cimee akka itti fufuus waamicha dabarsaniiru. ፍተሻውና ብርበራው በተደረጉባቸው የተገኙት የጦር መሳሪያዎች ብቻ ሳይሆኑ ልብስ አልባሳት ብቻ ሳይሆኑ Sakatta'iinsa yeroo taasifnutti meeshaalee waraanaa fi uffata seeraa qofatu argame miti. Kan isin yaaduu qabdan hattoonni harkaa fi harkatti qabamaa jiru. Odeeffannoo qabnuunis yakki hir'achaa dhufeera. Tibbana birrii 400 harkaa fi harkatti kan qabame ta'uun isaa beekamaadha. Hojiin yakkaa fi hannaa tasumaa magaalaa keenya keessatti bakka akka hin arganne gochuun hunda keenyarraa ni eegama. Onkololeessa 28 jiraattonni magaalichaa haala milkaawaa ta'een deeggarsa mootummaaf qaban ifatti kan itti mul'isanidha kan jedhan obbo Yoonaas sirna galii walitti qabu deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf taasifameenis guyyaa tokko keessatti qofa birrii biliyoona 1.5 ol ta'e walitti qabamuu danda'eera jedhan.